Geerareen alalaasaa seenaa dabeen diriirsa. Seenaa ilmaan humbannaa takkaan si yaadachiisa. Basaastuu fattuun qabdu anniyyaatuun gameessa. Gaafa dubbiin jabaatte dhiirayyoo dhiira teenya namayyuu itti dheeysa. Fayyaa harkadhu. Geerareen alalaasaa seenaa dabeen diriirsa. Seenaa ilmaan humbannaa takkaan si yaadachiisa. Basaastuu fattuun qabdu anniyyaatuun gameessa. Gaafa dubbiin jabaatte dhiirayyoo dhiira teenya namayyuu itti dheeysa. Fayyaa harkadhu. Akkam nagaanaa jirtu jirra kunoo as geenye. Dhiira meeqaan tamaanii qabsoo irratti wareeyne. Takkaa waan dubbatanne callisneeti as geenye. Seenaa ilmaan anniyyaa dhiirayyoo dhiira teenya himnee fixuu hin dandeenye. Fayyaa harkadhu. Lola gaafa manyoodhaa lola ijoollee aabboo. Kan wayyaanee nyaachifte rasaasa akka daabboo. Anniyya diina jeefte nyaachifte gaawa raaboo. Dhoysituu seenaa dhiira dhiirayyoo dhiira teenya gurra si calaw yaaboo. Fayyaa harkadhu. Anniyya duruu qaraa qara qarrisaan doomne. Gootummaa fayyummaadhaan tokko ittiin qixxooyne. Osoo dhugaan jiraatte dhugaa walii galchine silaa qaata milkooyne. Fayyaa harkadhu. Qabsoo Oromoo keessaa qoonni anniyyaa guddaadha. Dhaadheessuuf kanan jiru qabsaa'onni kaleessa hundi isaanii ragaadha. Ilma anniyyaa taate anniyya yaammachuun kuni carraa guddaadha. Fayyaa harkadhu. Aslii hundee qaroomaa shanyii malikan baarii. Biyya Hindii bulchite ilmaan anniyyaa qaalii. Yoon beeyne dubbii keessa dhiirayyoo dhiira teenya galmee seenaarra laali. Fayyaa harkadhu. Anniyya torban takkaa makaa hin qabdu saafi. Jilbaan addan lakkooytuu gaafadhuu laali gaafi. Tokkummaan sii sibiila hin lulatu hundaafi. Dhuguma rabbiin baana dhiirayyoo dhiira teenya yoo hinaaftee sinaafi. Fayyaa harkadhu. Gadaameessi qabsoodhaa onaan niyyaa keessa. Ilmaan sii kumaatamaan gumaachite of keessa. Mee deemaatii ilaala lafee ilmaan humbannaa daggala cufa keessa. Fayyaa harkadhu. Lola ilmaan anniyyaa loltee lolchiifte keessa. Lola gaafa qumbiidhaa mayyuu fi minoo keessa. Kaan laga waan gayaati kaan baddaa uffee keessa. Rasaasaan diina waadde dhiirayyoo dhiira teenya yaaftee baaftee of keessa. Fayyaa harkadhu. Yaa humbannaa bareentoo rabbumaatu si faaye. Goottan deebii hin beeyne goottan onnee sibiilaa dhalatee keessa kaaye. Baganuu forte goota ilmaan seenaa dilbiidhaa si caayaa itti taa'e. Fayyaa harkadhu. Oromoon beekuu qabdi seenaa warra kanaati. Warra dhugaan of laate bilisummaa sabaatiif. Ilmaan qabsoof gumaachuun anniyyaa faadaa isaati. Seenaan dhugaan dhokattu gaaf tokko numa baati. Kan kana dhoysuuf yaalu dhiirayyoo dhiira teenya sun namaa mi obbaati. Fayyaa harkadhu. Warra gabrummaa kaase ceekuu ormaarraa biidoo. Kakka jaal Shariif Aadam, kakka coollee anniyyaa, kakka magarsaa diidoo. Kan diina elemsiise dhiirayyoo dhiira teenya rasaasaan darbe jiidoo. Fayyaa harkadhu. Yaa anniyyaa too shanyii ilma Abdulliidha. Bakka ati ajjatte dachiin rabbii riskiidha. Anniyya cinqiin beeytu hoggayyuu dasdasiidha. Tokkummaan sii sibiila dhiirayyoo dhiira teenya eenyuu danda'ee miidha. Fayyaa harkadhu. Shanyii Roobaa Gaamoodhaa kan Calanqoo Caliidha. Leencota fakkii namaa shanyii Haaji Bushraadha. Akka damiin Ahmad Haadii mootii laga soqaadha. Darbattee lafan buuftu dhiirayyoo dhiira teenyaan niyya bibbiifleedha. Fayyaa harkadhu. Oromoon takkittiidha yoomi waa lama taate. Dubbiin addaa wal qooduu tun amma lafaa kaate. Gosa fi mataa qabde hundi karaarra yaate. Anis maafiin callisa dhiirayyoo dhiira teenya yoo qabsoon tana taate. Fayyaa harkadhu. Oromoo jaaruu malee Oromoo diiguun beeytu anniyyaatun gaggaari. Yoo hayyummaaf beekumsaas shanyii mali kan baari. Kan hindiin katabde seenaa isaa gaggaari. Humbanna baruu feenaan dhiirayyoo dhiira teenya kitaaba seenaa laali. Fayyaa harkadhu. Dhufte qeerroon anniyaa qeerroo mudhii zinnaara. Leenca ijji barbadaa kan guuree deemu nyaara. Geerarsaan barbadeessa dhiirayyoo dhiira teenya adawwii goona daara. Fayyaa harkadhu. Anniyya baruu feenaan dhaqi dirree lolaati. Luynaa fi gootummaalleen achitti daansiif baati. Warra lubbuun qusanne bilisummaa sabaatiif. Gootummaa si barsiisa dhiirayyoo dhiira teenya ga'ee hammaarraati. Fayyaa harkadhu. Yaa anniyyaatoo yaa shanyii warra mootii. Qalama dahabaatii barreesse seenaa teeti. Beekaa didaa yoon taane hundinuu ragaa keeti. Hayyummaa keesiif dhaade goonni fakkii dhalootaa Haacaaluu Hundeessaati. Fayyaa harkadhu. Anniyya qabsoof gumaacha ilma gudeeda isaati. Arraa miti kaleessa gaafa qabsoo haqaati. Dhugumaan ragaa bahee fi dhaqee dirree lolaati. Gootumaa goota beeka goonni artistiin keenya Diriirsaa Elemooti. Fayyaa harkadhu. Ar-Ra'is, Ad-Doktar, Injiinar, Lecturer Arif Ali. Waamicha kee dhageenyaan owwaanneeti ol kaane. Dhaamsi adeeraa fardiidhaa lafa dhiisuun hin taane. Qeerroon torbaa waraana adeera keenya qaalii dhufnee si biraan baane. Fayyaa harkadhu. Ar-Ra'is, Ad-Doktar, Injiinar, Lecturer Arif Ali. Waamicha kee dhageenyaan owwaanneeti ol kaane. Dhaamsi adeeraa fardiidhaa lafa dhiisuun hin taane. Qeerroon torbaa waraana adeera keenya qaalii dhufnee si biraan baane. Fayyaa harkadhu. Anniyya jennaan torban yes jeeti owwaata. Roorroon Oromoo dhufte dursee lubbuu fi laata. Daangaa baha biiftuudha dhiirayyoo dhiira teenya taakkuu takka yoom laata. Fayyaa harkadhu. Anniyyammaas wadaajaa dadisaa fi takraara. Qashaashillaa bubuutuu sanumaan godha daara. Abaarsaan darbannaanis dhiirayyoo dhiira teenya adawwee dhukkeen kaarra. Fayyaa harkadhu. Baay'ee seenaan anniyyaa tamimee tamiin dhiisa. Asittiin mee gabaabsee waan hafe seenaaf dhiisa. Lafaatii teenna quuqa dhiirayyoo dhiira teenya yoomiin katabuu dhiisa. Fayyaa harkadhu. Abbaan koo Sheekh Mahammadii kafannii 12 urreeyse kan addunyaa handa geeyse. Abad waa hin gabroomu dhiirayyoo dhiira teenya ka tokkummaa jabeeyse. Fayyaa harkadhu. Namaan daraari sa'aan daraari daraaraa muqaddama shanyii qaceelloo day subhaana rabbika.